Oh, aduu si'anaati. Aduu si'anaa. Aduu si'anaa. Ni badee. Hin jiru mataan koo amma sammuun koo bulbulame. Ni badee giiftii koo. Oh my waaqa. Oh. Oh my God. Waan ilaaltu sini. Bakka gooftaati. Oh my. Viidiyoo isin ilaalaa jirata. Oh my waaqa. Hi video. How you doing? Video. Akkuma beektan egaa. Garuu viidiyoo koo nu qarrasaara malee si qarrasaa hin jiru. As gargachee. Hey, hey, hey. Namoota viidiyoon garamitti akka waraabamu illee hin beeknetu jira bira ko. Maal hin beeknu hin jiru. Jireenyi isaa yookaan. Ni badee, ni badee, ni badee, ni badee, ni badee. Ufamanuu dadhabee amma yoona viidiyoo ilaala. Gurbaan kun fuuldura taa'e. Amma nama akkana kaameraamaaniin amma. Ani si harkeera. Dhugaa rabbii haa jechuun namatiinaan komatiina. Haaluma yerooti. Ganaa sammuu namaa irratti haaromsa gad fagoo goona malee. Haaromsa gad fagoo goona jedhe. Aboo politikaa miti kaafu. Aboo like tuqi, subscribe tuqi ati. Kaameraa akkam sodaattu isinii? Kaameraan ikkoo namoonni bebbeekamoon haala itti addunyaa kanatti ba'an itti kenna out namoota gurguddaa. So you should have to Ta'a. Kottu mee dhugaa. Dhugaa dhugaa waaqa kottu taa'ee haasa'e maal sodaattu? Kottu mee. Kottu dhugaa. Alteenni kottu. Abee kottu waraabami maal ta'inni? Kottu maal ta'e kottu. Kaameraa. Sii kaffalama. Maal? Namaa kaffalama. Kottu siin kaffalan. Yoo dhibee kafalama tokko si gaabbaza kottu. Saamuun. Kottu. Garuu Yaada kee itti fufi qaay. Kaameraa keessaan argamanii namoonni baay'een kanaaf kaameraa sodaatu. Nuti hin argamna beekta. Dhugaan sodaatiin innaatee sigaa. Kottati maanni innaatee sigaa jechuun foonaa rakkoo jechuudha garuu. Hin beektu yoo ta'e kottati. Maal akkam kaameraa sodaattu sini? Asilee fuulli keessa kun waraabamee namni baqata asilee. Maal sila dhuguma kottu. Kottu kottu dhugaati. Eenyu maqaan kee kottu. Maqaa gooftaati. Hin gallu lallaafaa. Aboo uummata kaameraa sodaatu kana waan goonuu hin qabnu. Waan feefuuski. Abii fuulli Subscribe si goona. Like si goona. Otoo fuulli kun gale garuu subscribe baay'een argadha. Bakka isa dhufurratti gashina. Maal fuula keessan? Itti gashitu. Aboo bakka ulfaadha.